Eenyuree? Abdullah ibn Mas'uudii miti jedhan, nama biraati malee. Idaawatan weelkaa baanna. Weelkaa jechuun okolee. Okolee baanna min maa'in bishaan ka keessa jiru. Wa anazatan masaraat fayastanjii bilmaa'i, rasuulli bishaaniin istinjaa godhanii. Anaza ammaa deemallee anazaa maal godhan? Rasuulli wayita istinjaa godhu waddata yaa wayita waddaatiin salaata, wayita salaatu immoo tunuu isii tan of dura dhaabee sutraa godhatee gama isiit deebi'ee salaata. Kanaaf jedhanii warri gariin lafaan laaffifatallee akka fincaan ittiin facaane jedhan. Waa lamarraa gaafanne, waa sadi moo lamarraa gaafanne? Waa sadiirraa gaafanne. Istinjaan maal jenne? Hukmiin istinjaa maal jenne? Daliilli maal jenne? Sadeenuu deebiin godhame. Daliilli hadiisa lamaan amma Aishaa fi Anas irraa amma hin qara'e kana. Gaafii biraati ammallee. Mal muraadu bi aadaabi takhalli, maal fedhamaan naamuusa takhalliitti, naamuusa qulqullaa'uutti fedhamaan maali? Wamal masnuunu qawluhu, wanni jechuun ammoo tunuu gartee jaalatamulleen maali? Inda dukuulil khalaa'i, wayta mana fincaanii yookaan mana bobbaa seenan maal jedhan, maaltu sunnaa jechuuf? Naamusni hoo maali? Wanni jedhamu hoo maali? Waa lama. Almuraadu maa yanbagii fi'luhu. Jawaabni kanarraa almuraadu fedhamaan maa yanbagii waan barbaachisu. Fi'luhu.